ta'e. Hai. Haa xaraa abbaa namtii waan akkanaa. Fatii tiyya mataa ol si haa qaban galatoomi qaalii tiyya wallaahi jecha siif hin qabu. Bakka irraa fuutetti rabbi si haa guutu gara laafettii koo. Aboo amma hundi keessan akka hirtanii tap tap godha. Arafaa ta'e kun akka malee nama guba qaaraa hin dhiisanii qoshaashaa. Kati gubattu fedhaayyuu miti qarcu godhi. Ida ajjeesee si garsiisa ida ajjeesee si garsiisa. Garca godhi jabaadhu. Gaggabaabduu wayiin jirtu sana. Garca godhi. Yaa Rabbi baasi. Baateerti baasi. Tap tap godha isin. Hundi keessan tap tap godha yaa jamaa. Hin bahu jiraata. Kana deemaa lafa isaa godha wallaadde. Inni amma nan dawwala afaatiin inni nan dawwalu amma. Namicha kana maaluma abbaa keessa jalaa dhaqa. Mee maal nyaatte ati? Mee mee akkana ol qaba akkana ol qaba qaanaa sadi. Eeyyoo garca godhi garca godhi garca eeyyoo galchi lachuu lachuu galchi gisee tokko galchi. Eeyyoo itti dabal kaan illee gubbaan. Bishaan dhuguun hin ta'u akka gubattu. Bishaan dhuguu wala jinni itti fidi itti fidi qayyee keerraa murte sanaas gargari taa'e qajeeli gara kaameraati qajeeli taa'e gara kaameraati. Juusii wayii. Goota koo wallaahi daratii baafta daratii baafta wallaahi. Ta'ee keerraa kutte san itti itti fixi. Guys tap tap godhaa. Miskiina maaliiti wallaahi natti mataa beekamu sadii afur namoota. Eegsan billaahi waan ani sii godhu. Guys tap tap. Ta'ee geerraa kutte san itti dabali ta'ee geerraa kutte san hafteerti. Hin tufee wallaahi jedhe. Ta'ee geerraa kutte san as gargadi jeti yafoo fixi amaan. Guys abaaboo afur rabbi jedhan afaan na kaayate naa dhumatti hadha. Abaaboo afur guys bafa xaraachuu abaaboo afur abaaboo afur abaaboo afur. Ta'ee geerraa kutte san nyaadhu dafi guys abaaboo afur abaaboo afur. Abaaboo afur please abaaboo afur. Guys abaaboo lama. Namni biraa. Guys abaaboo afur abaaboo afur. Ara abaaboo afurii warros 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 yes. Namni biraa namni biraa namni biraa. Ta'ee geerraa kutte san fixe amaan qixaatiin qixaatiidha waan naa dhiifte jedha naa dhiifte hin jedhu. Amma akkana kaa kun jaartii mana keessaa qabaachuun kana kana faayidaa qaba laal asiin juusii asiin bishaan. Itti fixi ta'ee geerraa kutte san as garagalii jettee foot. Maaliif? Yaa kaafteen koo obboleessa kiyya qaalii kabajama jaalatama waa hunda koo. Naa jiraadha wallaahi jecha siif hin qabu wallaahi wallaahi naa jiraadha. Mataa ol isin haa qaban akkuma isin mataa ol na qabdan kanatti. Maaliin dhiirti kaameraa sodaattu nu waraanattuu isin erguudhaaf qophii nu barbaachisu xumurre. Qaara sodaataati. Anchor jedha hayzoo hayzoo goota koo hayzoo hayzoo. Ta'ee geerraa kutte san ta'ee geerraa kutte san itti nyaadhu. Itti nyaadhu ta'ee geerraa kutte san. Maa tap tap hin goone warri tap tapidha anaa gaafii kiyya guddaadha. Maa tap tap hin goone giiftara bichaa maal laltan. Asumaan ammoo obboleettii kiyya qaalii tana jechuudha fatii follow naa godhaani. Guys. Moonlight follow naa godhaani guys. Bakka qabaatii bakka nama 400 wayii isaan jirti hundi keessan follow naa godhaa. Fatii haadhaa jechuudha maqaa jijjiiratte malee jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu follow naa godhaani. Sila maalitti nyaatan mee naa hima komentii jedhan naa barreessaa mee maalitti nyaatan? Amaan ta'ee geerraa murte sammaan nyaattu ati. Guys tap tap godhaa mee biyya achiin nu galaafachuun malanii xiyyaara takka yoo darban galaafatamuu mallaa waan waaqaan beekanii tap tap godhaa. Qixaan akkasuma kam akkana beeke haa? Yoo kam nama waatte kana tokkoffaa nama waatte kana qofa si yaadame ka biraa nama waatte. Kana yoo nama Kabaaburaa naa adabamte kabaaburaa 1800 takka tana naa Kana yoo adabamte. nama waatte ree kun kana. Dhaggeeffadhu listen me listen me listen me. Kabaaburaa kumaaf dhibba baabura naaf kenname naa adabamte. Ka ispiichaalan jira ibidda keessatti 500 naa kenname 2500 naqe sirra jira. Kunillee amma sirra dhufaa jira. Isaa kiyya ka'i xumuri ka'i xumuri. Wallah ada qixaatii irraa qabaayyoo dha wallah irri na fa'ee ta'a wallah. Laa qixaatii kana qofa. Qotiyyaan dide. Gubbaan Wallah deemaa darajaa mucaa. darajaa giiftaroonni tiyya naa kennite wallah na irree na fa'ee taa'uu qaban deemi namu. Qixaatii ta'e qixaatii tokkoffaa qixaatii tokkoffaa. Daakuu rifeensa mataa irraa qabdee akkana gadi bareechiftee dibatta. Qixaata lammataa faa qaara maaliin nama dhiisa jettee qaara maaliin nama dhiisa jettee miti shaampoo shaampoo afaanitti naqattee teetta. Qixaatii sadaffaadhaa koolgeetii irraan itti cuunfatta. Qixaatii arfaffaadhaa amaaniin biloo goota. Allah wallahi isa biloo godhuun gubachuu wayya qaaraa kanatti eebee. Wallah jiraadhaa. Gubadhee malee hin bahu jedheetuma mooyadde akkam. Mooyadhu malee hin bahu. Haadha amaani. Obsa qabaachuun kana kana qaba argitanii wallaahi. Obsi kana fayyade qaba. Qibaatiin maal maali? Qixaatii tokkoffaa laal daakuu rifeensa mataa kanarraa qabdee asii qabdee buqqee kanarraa qabdee akkana mucuc fuula amaan jedhamtu takka arguun fedhu. Qixaatiin lammataa amaaniin biloo goota. Qixaatii sadaffaadhaa koolgeetii afaanii cuunfatta. Qixaatii takka sirraa qabu. Wallaahi naa galatooma. Siin jettee akka taa'u na gootanii barteessoo irraa. Gaafi bulloo kiyya wallaahi. Itti cuunfi afaan ol qajeelchi. Ati afaan akkanuma qabii shaampoo gad cuunfi inni nuuf hin gaddeema. Badee ati eessaan dhufte karaa eessaan dhufte? Gara maaf sitti ergee? Wallahi laphee tana guutuu na gubataa. Haadha wani haa gubataa. Akkami qoy warra barbaree dhuge. Itti cuunfi anas hin jedhe itti cuunfi. Maasira kaadhaan araboo irra kaadhaan afaan ta'e. Naa akkana itti cuunfita shaampaa koolgeetiidha kana jira kaattu kana itti cuunfita. Abaaboo afur abaaboo afur. Abaaboo afur abaaboo afur abaaboo naa goota. Ispeektaala kan nu fayyade argitanii abaaboo naa goota. Tokko tokko namni biraa. Abaaboo naa goota. Ispeektaala kan nu fayyade argitanii abaaboo naa goota. Fatii ammoo amaana rabbii isinitti haa ta'u fooloo naa godhaan. Waan biraa tokko isinirraa barbaaddu siin. Nam tokko namni biraa haara namni tokkochi. Haara namni Jaartii asin baasu jaartii kaaka duuba malee asin baasu dhiira Dubaayitii farmaltaadha. Dhiira Dubaay maqaa qabdi. Maqaa nu nyaate. Guys. Sadii Yalla baay'ee. dha. Laal. David. Itti dabali itti dabali itti dabali walla baddaadha afaan maashaallah itti dabali. Itti cuunfi. Itti cuunfi. Gabi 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 gabi. Namicha warraatti dabali sila fayyaa qabaanni wallaa afaan baddaadhaatti dabali. Keessa buufee gaa. Naa gabu. Guys, taatoo godha. Taatoo godha guys dhumarra isfichaaletti dhumarra nu galaafatan nama jala jira wallaahi. Obboleessa kiyya ajjeefte jedhee asii baafate. Guys, isfichaalenji dhumarra nu galaafatan baalla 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 baalla. Guys, tagazagazu. Tagazagazu guys. Please tagazagazu tagazagazu. Odoo isinii himamu rabbi jedha. Odoo isinii himamu. Maqaa. Yaa fatii hojiirra jiraachuun ooltu. As gara gadi Namichatti maal namichi kun rabbira yookaan karaa eegee irraa mutee irraa kutee gata yookaan wannoodha. Maal inni sila as gabbayi gara kaameraatiin. Ani rabbii jedha maa tap tap hin goone. Rabbumaa jedha maa tap tap hin goone. Arbaalla wallahi ishee miidha tap tap godha. Jala giiftii nuu kennaan uyyuu ofini fanneesin tap tap irra ufifattanii maal jechuudha. Amichoo kiyya bakka fuutan rabbi isin haa deebisu galatooma wallahi. Qaxaati wayituu na biraan qabdu arfaate. Eenyutu dhufaree gootichi koo. Guys, tap tap godha mee, tap tap godha, tap tap godha, jabaadha. Yalla, go ahead, go ahead, go ahead. Hundi keessan iskiriiniin bilbilaa yeroo sadi sadi, yeroo sadi sadi, yeroo sadi sadi. Guys, please. Isbichaaleen jira eegaa hawwiin takka jala jirti. Ibidda eenyu qaba? Ibidda eenyu qaba? Ibidda, ibidda, ibidda. Ibidda eenyu qaba? Achi jala jirti, achi jala. Dhuma na eegaa, dhuma, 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 dhuma. Yes. Yes. Kaayii qixaatii fudhadhu. Qixaatii takka sirraa qaba, maal qixaatii fudhadhu? Yookaan inni boolla gas fageessee sii qotee gadi fageessitee naa qotta. Gadi fageessee sii qotee. Wallaahi qixaatii na biraan qabdu arafaate lama ol na biraa qabdaa. Dhageessatti qixaatii lama ala qaxxaamte ati. Ukkoo lama kanaa wali sadaffaa taphataa Nan irraa beeka qaalii kiyya, wallaahi nan beeka, no no matter, wallaahi nan beeka. Dhageeffadhu, qixaatii lamaan ala qaxxaamte ati. Lama kaas sadaffaa kana taphanneemi. Okay, lamaan ala hin qaxxaamne, na dhageeffadhu. An takka baaburaan si moo'e. Takka maniigaanii 500 ibidda keessa naaf darbamtee si moo'e. Takka qurxummii naaf kennamtee si moo'e. Ati